Hammam tapha dalayde? Fuulaadhaan dalagge jeeqa. Hamma dalayde ni beeyta? Ee, nin beeka, amma tokko kaakanii hin beekne malee. Gadi ta ajjeeftutti goote? Ee, tanuma. Yoo dhugaa himte asuma si dhiifnee deemna. Amma waa gootuun itti godhe. Tanuma ajjeeftu, takkaa'uu maraachitu. Maraachitu eeqaa tanuma. Muhammad Ibrahim eenyu? Haya, amma nama meeqa akkas goote yaa obboleessa? Muhammad Adamii fi ni godhe. Muhammad Adam. Muhammad Ibrahim Adam arba keessa ni jira. Muhammad Adam. Muhammad Adam. Muhammad Adam Abdullahi fi godhee yeroo maal ta'a? Mee Muhammad Adam Abdullah. Kootu kaaka hiriyaas. Maal godheef? Itti godhe. Ah, ni godheef. Itti dhufee nama biraatu godhe. Kana hamaanii. Kana Kan nama gootisu kan. Kuni maallaqa bareemi. Dantaa isaa irraa tasaatiimi. Wanni maallaqni kun si seena. Oguu gurraattiin dhufte ati gurran qabdu. Kan itti dhaqee nama gootisu kana garta. Jabaan kana. Shiftaan kana. Kootu. Kabaltaa bilaash. Kootu nurraa. Kana ka jaartonni mi babbile irraa nafin. Gataa himeema. Haya. Isaan na dhufeeti isaaf akkasin nama godhee ja'a. Nama kami goositu? Maali? Dura laal mucaa takkaatu akkanuma deema ji. Mucaa tana tan mucaa tiyyaati. Namatti Gabaabsi dubbiin hunda. Hin babbatachini. Hin batachu. Dubbii sirriin. Hin batachu. Mana gadi hin teessu kanuma deemti. Mana kanaan kaanuma dabarte. Suni min intala tiyyee naa godhi jeen jetta. Abalumaaf abalujii maqaa dhayi. Haya. Mucayyuma mucaan tiyya dhalte. Mucaa tana mee akkanuma deemti bineensaan nyaata. Maamma nuti ni jirra. Ni jirtanii bara. Nuti ni jirra. Kijibni? Yoomaan akkan sun hime malee tan biraa wayii jirti. Laala intala tee ta'a akka. Halkan suni min mala. Akka. Ka gurbaa kan intala tee qabu. Laaw. Achi itti fufi akkasitti. Egaa isaan lama. Abi aboo. Amma sheekh Habii abi habii amma. Ati oguu isaa gootu. Akkusu. Ati oguu isaa gootu. Maaliif si dhufe inni? Inni mucaa takkaa fi warra tokko waltee warra akka gudoo. Warra maqaan ayi Muhammadini intalaa fi gurbaa fi dhufe. Intalaa fi gurbaa'u. Wal jaalachiisiyee. Naatti godhi jee akka isaan wal jaalatan. Akkana yoo gabaabsite hoo? Duba dirqiin intala tee nama jaalachiifta? Falfala. Ayyee. Kan biraatis tuun. Habiyaa hoo? Anis obboleessa Abdurrahman Ammadoo dhaatii fi godhe. Eenyu obboleessu sun? Aliyyi Ammadoo. Harma keessa jira? Aliyyi Ammadoo ni jira? Ni jira kootu. Eh? Ni jira jaan kootu bayi jaan. Aliyyi kottu koo. Nama naa godhi siin jee moo ana kanaaf ifiif godhi naa godhi. Wasana irra roorrisanii wasana kana irratti naa godhi. Wakkaa! Akkana kun dhugaa himaa deemala. Sheekhoon kan itti godhe. Si himi baga rabbi si baaseef. Allah waa cabxanii isin yaa obboleessa waa jiruun qabdan. Kabiirri hiraataa laaqana isaatiin waan akkanaati. Kabiiraa isinirra wayyaa bara. Maaliif? Kabiirri akaafachuu hin beeku. Ooyiruu yoo taates waa xiqqootti hannan. Waan barbaadu argachuu hin danda'u. Waan laafinatti oguu maallaqa argate inni ni fudhata. Isin akkamiin nama keessanitti falfala goosiftan? Maali haya? Ani waan takka hin goone. Maaliif sirna deete? Maaf dhayi. Wanni hin dhaqeef. Ati nama guddaa qabrii malee wanni biraan seenafu. Homaan haadha ni dhugaadha. Haya. Wanni hin dhaqeef. Qarxaasa tokko naa godhi hin jeen kan buruujaa. Abuja. Akka namni sin danda'e. Hamma kun hammatu. Amma suma jedhe. Akkasi. Nama naa godhi jedhu ani. Wasana irra naa godhi. Eh? Wasanarra naa godhi. Wasana irra jettee. Achi gadi. Ni.